Akkam jirtu hordoftoota Fataa Tiitooriyaal baga nagaan karaa Fataa Tiitooriyaal dhuftan. Yuunivarsiitii galuun salphaa ta'uu danda'a, garuu qabxii gaariin GPA 4 eebbifamuun garuu tooftaa fi gamnummaa gaafata. Isin gaaffii tokkoof deebisaa qabdu? Maaliif barataan tokko halkan guutuu osoo hin rafiin dubbisee C yookaan C fida? Barataan biraa immoo taphachaa fi boqochaa A+ fida. Garaagarummaan isaanii IQ yookaan sammuu qara ta'uu qofa miti. Iccitiin isaa yookaan barataan tokko boqochaa itti fidu yookaan barataan kaan ammoo halkan guutuu dubbisee C fiduu isaa iccitiin isaa tooftaa yookaan istiraateejiidha. Har'a viidiyoo kanaan Iccitii Yunivarsiitii Keessatti A+ itti fidan tooftaalee gurguddoo 5 ogeeyyiin barnootaa itti fayyadaman kan jireenya keessan yuunivarsiitii akka salphaa jijjiiran isiniif qabadhee dhufeen jira. Tooftaaleen isaan kanneen yoo hojiirra oolchitan barumsi muddama yookaan cinqii osoo hin taane bashannana isiniif ta'a. Hamma dhumaatti nu hordofa. Keessattuu boonas tiippii dhuma irratti isinii kenninu san fudhachuu hin dagatina. Tooftaan tokkoffaa first steppiin tooftaa Early Bird jedhamtu. Tooftaan kun barattoonni baay'een qormaataaf dubbisuu kan jalqaban torbaan qormaata dura yookaan torbaan qormaataa san. Kun dogongora guddaadha. Yuunivarsiitii keessatti qabxiin kan hojjechuu kan jalqabamu guyyaa tokkoffaa barumsi jalqabamu irraa. Kanaafuu wanni isin godhuu qabdan guyyaa tokkoffaa irraa jalqabu. Guyyaa tokkoffaa sana qabxiin hojjechuu kee guyyaa barumsi jalqabu irraa jalqabuu qabda. Inni itti aanu kilaasii irraa hafuu dhabu. Barsiisonni waan kitaaba keessa hin jirre garuu kan sammuu isaanii keessa jiru dubbatu. Gaaffii qormaataan baay'inaan kan fudhatamu yuunivarsiitii keessatti waan barsiisaan kilaasii keessatti stress itti godhee yookaan ammoo itti xiyyeeffatee dubbatu irraayi. Kanaafuu kilaasii irraa hafuu dhabuun faayidaa qaba jechuudha. Tooftaan as keessatti inni biraa kan laallu koorsii outlineidha. Kun maappingii keeti. Kitaaba hunda dubbisuu osoo hin taane outlinii barsiisaan si kanne irratti hundaa'e waan barbaachisu adda baafadhu dubbisuudha jedha. Tooftaaleen kunneen sadeen tooftaa Early Bird yookaan ammoo first step keessatti laallee jechuudha. Kunneen yeroo cuunfuuf yaallu tooftaan kun waa sadii of keessa qabata. Guyyaa tokkoffaa irraa jalqabu, kilaasii irraa hafuu dhabu, akkasumallee koorsii outlineidhaan dubbisu. Tooftaan inni lammaffaadha smart note taking yookaan Cornell Method kan jedhamu jechuudha. Tooftaan kun waan barsiisaan dubbatu hunda akkuma jirutti waraqaa irraa garagalchuu footogiraafii malee learningii miti jedha. Kanaafuu tooftaan Cornell Method fayyadamuu qabdu gaafa dubbistan. Waraqaa keessan yookaan daftarii keessan kan nootiitti qabattan bakka sadiitti adda qooduu yookaan adda hiruu qabdu. Bakki tokkoffaadha sararri tokkoffaa irratti Q column akkuma fakkii irratti argitan kana Q column irratti kan barreeffamuu qabu gaaffiilee fi mata-duree gurguddoo barsiisaan irratti xiyyeeffatu qofa irratti barreeffachuu qabdu. Inni lammaffaadha note column. Note column jalatti kan barreeffachuu qabdan ibsa gabaabaa barsiisaan irraa fudhattu irratti barreessi. Waan barsiisaan ibsu yookaan kilaasii keessa dubbatu waan murteessaa ta'e irratti barreessi. Inni sadaffaadha nootii keessanirraa iddoo sadaffaarra kan barreeffachuu qabdan samariidha jechuudha. Xumura kilaasii irratti daqiiqaa tokko keessatti waan baratte cuunfi yookaan ogaa kilaasii san irraa baate yeroo waa xiqqoo fudhadhaati yeroo san irra deebi'aatii waan kilaasii keessa barattan yaadachuu yookaan ammoo hubachuuf yaalu. Kun yeroo qormaataa deebisaa qormaataa parsantaa 50 isiniif salphisa yookaan qormaata irra yaadachuuf baay'ee isin gargaara. Tooftaan inni sadaffaadha seera 80-20 yookaan Pareto Principle jedhamu. Tooftaan Pareto Principle kun iccitii barattoota smart ta'aniiti. Seerri kun maali? Haa waliin laallu. Barataan hundi hamma danda'u dubbisa. Barataan ogeessi garuu waan barbaachisaa ta'e qofa dubbisa.
barnoota keessatti odeeffannoo yookaan ammoo koorsii barbaachisaa jechuudha. Paarsantaa 20 taantu yookaan mata duree paarsantaa 20 taantu qormaata paarsantaa 20 qormaata paarsantaa 80 irratti dhiyaata. Barnoota kilaasii baratan keessaa waan barsiisaan koorsii guutuu keessatti dubbatu osoo hin taane waan barnoota koorsii san keessa paarsantaa 20 ta'an ijoo taantu qormaata gaafa koorsii san keessaa isinii ba'u paarsantaa 20 paarsantaa 80 isiniif dhiyaata. Kanaafuu waan murteessaa ta'e adda baasi. Mata dureewwan barsiisaan irratti xiyyeeffatuu fi barsiisaan kee maal irratti deddeebisee akka dubbatu sirriitti adda baafadhu. Akkasumas gaafiilee qormaata darban past papers irratti xiyyeeffadhu. Kanaafuu kitaaba guutuu cover to coverii liqimsuu hin dhameen waan ijoo core conceptii ta'an irratti hundaa'ii humna kee qusadhu. Kanaafuu waan barbaachisaa ta'e koorsii san keessaa mata duree yookaan barsiisaan keeyya eessarratti xiyyeeffata jennee adda baafannee paarsantaa 100 keessaa waan barsiisaan barsiisu paarsantaa 100 keessaa yeroo hedduu qormaata irra kan dhiyaatu tooppikiilee paarsantaa 20 ta'antu qormaata paarsantaa 80 ta'an kafar godha. Kanaafuu waan murteessaa ta'an adda baafatanii dubbisuun baay'ee murteessaadha jechuudha. Kan kun tooftaa Pareto Principleeti. Okay. Tooftaan afuraffaadha Feynman Technique. Feynman Techniquein tooftaan kun akka ati waan dubbiste hin irraanfanneef si gargaara. Akkamitti yoo jenne tokko barsiisuu. Barsiisuu gaafa jennu waan dubbiste tokko akka gaariitti hubachuu kan mirkaneeffatu yoo nama biraatti ibsuu dandeetteedha. Akka waan barsiisaa taateetti hiriyaa keetiitti yookaan ofiitti dubbadhu. Lammaffaan identify gaps. Identify gap jechuun yoo waan dubbiste yookaan innaa tooftaa gaafa barsiistu san waan innaa barsiistu san isin dhufne yookaan ammoo yoo ibsuu dadhabde gaafa barsiistu san bakka san hin hubanne jechuudha. Kanaafuu maal goota gaappii san identify goota. Bakka sitti ulfaate sana deebitee dubbista. Kun beekumsa kee short termii irraa gara long termiitti jijjiiraa jechuudha. Kanaafuu Feynman Techniquein tooftaa lama of keessaa qaba. Tokkoffaan waan silaa dubbiste san barsiisuu akka nama hiriyaa keetiitti akka nama barsiisaa kilaasii keessa jirutti yookaan ammoo yoonii fi hiriyaa qabaatte hiriyaa keetiitti himu yoo hiriyaa hin qabaanne immoo ofii mataa keetiitti himu. Inni tooftaan Feynman Technique keessa jiru inni lammaffaan identify gap. Identify gap jechuun gaafa ibsu takka ammoo gaafa waan dubbiste san present gootu waan present godhuu dadhabde identify gootee dabaabatte. Isa san maal goota irra deebitee dubbistaa jechuudha. Kun maaliif si gargaara beekumsa kee short termii irraa karaa long termii mooriitti jijjiiraa jechuudha. Feynman Techniquein. Okay, tooftaan shanaffaadha space repetition. Tooftaan kun kan jedhu halkan tokko kitaaba liqimsuu hin yaalinaadha jedha. Sammuun keenya akka baatiriiti yeroo boqonnaa barbaade. Dubbisa kee guyyoota garagaraatti hiri. Guyyaa tokkoffaa, guyyaa sadaffaa fi torbaan tokko booda irra deebii dubbisi waan dubbiste yeroo darbe. Kun iccitii barattoota GPA 4 fidaniiti. Kun forgetting curve yookaan irraanfannoo cabsee beekumsa sammuu kee keessatti akka hidda gadi fagaatu godha. Space repetition wanta kennaa dubbistan ammumatti irra deebitanii ofiin cinquu osoo hin taane boqonnaa fudhattanii innaa eega boqonnaa fudhattan booda yeroo wayii waan innaa darbe dubbistan san guyyaa tokko booda yookaan guyyaa sadii booda yookaan torbee tokko booda irra deebistanii dubbisuu yoo dubbistan wanni san ammoo forgetting curve yookaan ammoo irraanfannoo cabsee beekumsa sammuu kee keessatti akka hidda gadi fagaatu godha jechuudha. Okay. Tooftaalee shanan kan eegalaallee gorsa dabalataa yookaan bonus TP fi gorsa xumuraa isiniif laadha jechuudha. Iccitiin hunda caalu inni dhumaa hirribaa fi fayyaa keeti. Fayyaan sammuu keetii eeguuf wantoota kanneen godhi. Sammuun hirriba hin quufne akka moobaayila chaarjii hin qabneeti.
odeeffannoo yookaan waan dubbiste hin qabatu. Kanaafuu sa'aatii 7 hamma 8 rafi yoo xiqqaate guyyaatti. Akkasumas iccitiin biraa naannoo kee hubadhu yookaan naannoo kee zuuriyaa kee waan jiraa yookaan naannootti dubbisuun hubadhu. Hiriyoota si jeeqan irraa fagaadhu. Laayibraarii keessatti gaafa dubbistu vaayibii dubbisaa uummadhu. Bakka itti dubbistus qulqulleessi. Wacaa fi wantoota sarabbashan irraa. Kun gorsa koo kan dhumaati. Viidiyoo irraa kana fakkaata. Toftaalee kanneen yoo sochoote yuunivarsiitiin siif bakka milkaa'inaa ta'a. Yoo viidiyoon kun si gargaare laayik gochuu hin dagatin. Akkasumas hiriyoota kee hundaaf sheer godhi. Mata-duree biraa akkam yookaan mata-dureelee biroo kanneen akkamiirratti akka viidiyoo isiniif hojjennu barbaaddu. Yaadni keessan nu murteessaadha. Yaada keessan komentii jalatti nu kaa'uu yookaan nu barreessuu hin dagatinaa. Fataa tiitooriyaal waliin milkaa'inaan karaa fuulduraatti. Hamma viidiyoo itti aanutti nagaan tura. Galatooma.